Takkala Dubaay kana keessatti ma adurre matu mana bahee bade adurre ma baate saniif namitti bishaan danfaa fuula isiirra gannaa itti eebar. Amallee Beerut keessatti muciyyoo takka shimbirroo takka kunoo shimbirroo mana keessa deemtee wanna jettu takka hin garreessa shimbirroo san gattee jedhaniitiin birdeetiitti naqanii yaaqi. Ajaa'iba! Of eeggannoo taasisaa warri yoo haalaan bakka ni jiraame haa. Of eeggannoo taasisaatuma yoo jiraatu malee. Innaa kanaafuu amma mootummaan wal quba qabaatee muciyyoo san mootummatti geessanii mootummaa waan quba qabu jira. Amma egaa dawwalan poolisoota dawwalanii achi eegaa ammas irrumaa ol qabanii bakka ganama siin gaddiisa maal akka jettee sana na fakkaata garuu ni deemta siin gaddiisaa. Yoo gadhiiftu kanallee amma akkana gad hin dhiiftu yoo tuuti akka isheen sammuu akka isheen beeyni amma gadi dhiisa jettee yoo qabdee bakka biraa geessite akkami fakkeenya namni kun nama laayivii irra jira fakkeenya akka manni kun beektaa nurra gaara sooshaal miidiyaa kanatti qarooma qabanii akka isin miidiyaa irra lallabdee himachaa jirtu ni beekanii sagalee kan ukkaamsanii yoo ajjeestee bultee yoo bakka biraa geessite maaltu beeka. Daldala nutti bilbilee jira. Daldalumti iyyuu harka keessaa qaba itti bilbileeti bari kan daldalaan mataan isaa hattuudha argeeffadha waa'ee daldala biyya kana daldalaan biyya kana hattuudha barmataan isaa hattu warra gartee mallaqa reyaala sagalee ergitee turte beektee daldalittiin ni isa ayyani mala arrabsiisaree moo akkasii itti isaan saroota mana jettee dubbattee turte beektee uummataan ganaman gadi dhiisan kan saroota ittiin gara daldala gortee kanaaf daldalli harka keessaa qaba. Dura maal jedhee dhufee daldalli maraatuudha nama du'eetitti maal ta'e jedhee afaan sadii dubbate afaan sadii afur ol dubbate daldalli dhufee. Gaafa si waan daldalli gadhiisuu dhabuudha wallahi isuma qabuudha. Inde? Yaa akkasuma jedhame manillee akkasuma jedhe. Amma waa'ee daldaltoota biyya Arabaa kana keessa ijoollee teenya warra baadiyyaatti dabarsan ijoolleen teenya mana keessatti ijoolleen waraqaa seeraa hin qabne baadiyyaa deemuudhaaf ni rakkatan maaliifuu yoo baadiyyaa deeman deebuu hin danda'anii mushawarra achi dhaqee achi fuudhu hin jiru waraqaa seeraa hin qabanii ni dedha garuu daldaltichi kun riyaala 200 fudhatee yookaan guddatu 300 fudhateeti ijoollee teenya magaalaa akkasiiti kun naannoo kana gandi nagaa yaanatu beekee akira boodaatitti yookaan huduu irratti hin erga jechuudha ijoolleen teenya hedduun achi miidhamaa jira nama achitti du'ee beekan fakkeenya akka kootitti jechuudha. Wanti akkanaa kun daldalaan jedhama biyya kana keessatti namni ijoollee teenya kutee mallaqaaf jecha ijoollee teenya jijjiirataa jiru nama akkanaa kanneen jechuudha. Osoo beeku bar arabni isatti miti baadiyyaa akka taate inni garuu magaalaadha jedhan erga fuudhanii manaa baasan mana deebisuu hin danda'an ammas erga manaa baate mana deebuu hin dandeessu bakkeen baadiyyaadha miilaan deemtee nama dabalamuu hin dandeessu bilbilachuu hin dandeessu silkiin hin jiru rakkoon xiqqaan irra gahaa hin jiru ijoollee teenya dhugaa rabbi kanarraallee of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Dhugaadha. Waan nama ajaa'ibu dhugaa rabbi yennoo mudannoo tokko dhageeffadha biyya kana keessatti gaafa tokko akka tasaa ta'e riskii rabbitu nu qoode baadiyyaa keessa soo deemu ganda tokkotti dhufe ganda sani gaafa dhufu dalagaa wayii qabanii guyyaa lama guyyaa sadi gaafa achi turu muciyyoo takka achitti hin argita daa'ima qabu gandi kun irraa akeera boodaati jechuudha wallaahi uummanni sun waan biraati bishaan qulqulluu hin qaban muciyyoon sun baasii saddeemmoo akkamatti jirti mallaqan kennaniif gadi baateen deemtu dhuftee yennaan muciyyoon atummaan Oromoodha dhabuuna rakkadhe ilmoo kana gartee ilmoo baatii waggaan akka fakkaatte boo abbaan manaa isaa irraa qabame waan godhu wallaalee daldaalatti dhaqee na ergi dalagaa jedhanii asuma naan jedhee na ergi fuudhanii bakka kana na fidanii hagas ga'e mallaqa argachuudhaaf miti waan daa'ima kiyya aananiin bitadhu dhabe naan jetti gara na raafte waan godhu nan dhabe ijoollee Oromooti an bakka isin kam akkasiin taate nan beeku anis yeroo san haaraya naannoo san dhaqee waan godhu wallaalee booda isaan harkaan harafoon eegee garuu anaafis irra anumatu irra caala ijoollee saahibaa kiyyatti bilbilee ijoolleen saahibaan kiyya mushawwara na erganii halkan miilaan achii baasee eessa geessee muciyyoon sun kaatee akkasitti magaalatti furaa deebite osoo rabbi gaafsan ana godhuufi baate muciyyoon sun wallaa achitti duuti malee bakka saniin baatu gandi badoodha hin geessani mallaqatti hin kennani baati 8 alalaa takka yookaan saantiba takka ittiin kennine rakkoo akkasii keessatti ijoolleen teenya kanarraa of qusachuun barbaachisa yeroo baay'ee ijoollee teenyatti ni himna. Daldala warri ufin jedhan kun mallaqa namaa nyaachuu malee nama hin yaanne guyyaan inni namaa yaadu kama akka inni namaa yaadu hin beeku kanaaf obboleeyyan kiyya warri as keessa jirtan muciyyoon gaaf duraa duute tun fakkeenya isinii haa taatu
وصوت أنا ما كباني أما طلباتي مالت والله سولين باني دوت ميكا كمي تما دامي منا كيست يتكستات يتكنتات يتجفت ورقا سيرين كبدو نمن كبدو دلدالا يوسي ركون رقا سلكي على شوفت يعني تسيبك وكسين تدوت Garabi miidham ni jira rakkoon su darabiyaa keessa jiru ijoollee dhiiraa sibbicha sini fakkaate shamarran tun doomirra miidhamaa jira gara addaatiin jechuudha. Wallahi. Akkam goona. Inumaa warri Wallahi miidhama sooshaal guddaa. fayyadamne kun warri firaa dubbachuu hin dandeenye kun maal ta'a beektaa? Akkuma rakkoon isarra geetti usee dhiifata ol baafatee sooshaal miidiyaa irrattis baafachuu wayii danda'a. Amma michiyyoon edaa tun silaa akkasitti kan sooshaal miidiyaa kanarra baatee dawwalattee namarratti himachuu baattu taate hanga ammaa namni isii wanna ijoo hin jiru jechuudha. Akkas jechuun namni irra guddaa bakka kan beekame osoo hin ta'in kanuma koteeffaatu heddummaata yoo ammoo silaa akkas jala deemanii wanna yaa'anii waan akkanaa kanarraa jira jechuudha. Kuni waan jiraati bare amma miti yoo gaaf duraa duute jedhamtan osoo isin gadi baatee yaaboon ajjeesaa jiran osoo isin jettee akkasii jettee Oromoon ima walii birmatti. Har'a gartee ijoolleen keenya sirra guddaa. Boona ishiinis guyyaa lama dubbatte. Osuma himattuu dibarsanis Osoo samphaan himattuu duute ishiinis boona. guyyaa lama. Eenyutti himatte garuu gabbaatee miidiyaa irratti himatte? Miidiyaa irratti himatte guyyaa lama guuteedhan. Miidiyaa warra Asumatti harrumayyuu boona warri waraqaa biyya sanaa qabu nama meeqatu dhufanii seenanii booda rakkoon itti ta'a jedhanii nama meeqatu waraqaa namni biyya sanatti nama qabsiise poolisitti waa kenne jedhanii Oromoo walii yaaddu boo Oromoo walii nyaatti malee walii yaaddu. Ifumaaf wal nyaatti. Biyya keessattis biyya alaattis meeqatu akkas jedhee bu'ee asirra. Dhuguma gaa wallahi Jayo dua jirtu maal dua ishee yoo baase yoo poolisii yoo saqabe maal rakkoo qabu ishii kana dua baase otoo ishiin akkasitti achi iyyitu boona inni iyyiti niitiin rukutaa jirti bilbilli banaa jira. Osoo samuu osoo sagalee iyyiinsa isiisan Sagalee osoo dhagaanii asirra seenanii nama sadii moo nama afur isaanii mootummaa biyya kana baay'ee ulfaata akkasiin dubbattanii miti poolisiin nurreen qorataa nama jedhee jira. Sinas bena matu chala me yogora te wayu fi ajjese mo namni kun dhageeffata jiran nama sagalee ta'uun bara namni as bena matu ko baasu. akkam godhe beektaa? Oromoo walii yaaddu dhugaafuma wal nyaatti kan biyya keessaas Oromoo dhumata akkana godhaa jira. Nama biraan seenaa. Gargaaruu ni danda'a jedhanii na kan bartaraa dura. Gargaaruuf jedhanii warra hojjetantu bari hin gargaarradhanii seenanii. Hin gargaarra jedhanii seenanii. Hin danda'amu. Poolisiin akkana nu godha nullee nu gaafatu. Akkamitti maal goote akkam jedhanii jedhan. Sobaadha wanta isaan gaafatu hin jiru. Maal nama bachi keessa nama hedduu jira bar biyya san keessa. Akkas jechaa ture. Ofii isaaniitiif ofii yodaatu. Mubaarak dhumarratti maal jedhe? Bakka ana to'os wanta tokko sirratti uumame nutu akka Ameerikaa wayii Kanaadaa sin geessa jedheen. Maaliif kana barbaachise Oromoo otoo jala biraatti qaata dhaqanii baafatan. Ishiin keenya walinaafuu wal xiqqeessuu an tokkoffaadha bakka. Wallahi kanuma dhuguma. Wal miidhu malee wal nyaachumaa fi waluma miidhuudha bakka karoore. Amma maaliif akkas ta'e yeroo na dhibe abaarsa qabnaa hin jaa bargisee tokko. Wallahi wanti Oromootiin baay'ee nama dhibdi. Arguuf hin teessan ijoollee keessatti amma ijoollee haraabii arabaa tana dhufte an amma karkootitti namni muciyyoon tuni guyyaa 3 waan nyaanne guyyaa 4 waan nyaanne qilee jabala keessa buusanii gara galtu wallaalti jedhanii laakkoo isa ijoollee haaraa biyya kana keessa dhufte xiqqaatte nama 7 natti ergan jechuudha. Ani bilbileelleen hin gaafanne. Hayaat tana naqime hayaat. Rakkoo jabduutu deema. Hayyuu seensiis inni mukaati xiqqoo. Hayaat metri engarreen natti mul'achaa hin jirtu. Hayaat ergadhu. Hayaat akka rabbitu. Ijoollee raffisaa jirti dhiisu bakka. Hayeedis. Okay. Innaa waan akkasiiti obboleeyyan kiyya bakka ma jirtanitti of eegaa yeroon ammaa itti fi yeroon duraanii wal adda. Mee hamma danda'ametti warri biyyarraa yaatan kuni rakkoo isin mudataa jiru kallattii hundaanuu nu argaa jirtan. Iyyummas yoo rabbi sii qoode biyyuma kan kee keessa sirraa bareeddi malee biyya namaa keessatti taajirettee deemtee jirtuun kee deemee du'aan galuun wallahi waan namatti ulfaatu tokko haga danda'ametti biyyuma keessan keessa taa'uu yaadame biyya arabaa keessas biyyi suudii
biyya garteetiin biyya mootummaa fi namatti garsiistu warra rabbiin sodaanne warra kallattii hundaan nama xiqqaa guddaa keenya jechuudha. Wallaa ummata rabbiin sodaanne ummanni kun jechuudha. Innaa aga dandamee meesuu darabiyaa kanarraa osoo of qusattanii. Nama fakkeenya biyya kana keessatti kaatti amata 10 waliin jira. Rakkoo ishiirra ga'u nan beeka jechuudha. Jalqaba akkam jirtu guyyaarratti waan dhala ilma namaa kana miidhu waan silaa ilmi namaa nama irratti hojjenne irratti hojjetaa jira. Rabbiin sodaatu biyyi kun jechuudha. Innaa kanaaf aga danda'ametti haga dandamee meerraa qusachuu yaada keessatti warri ijoolleen warqaa qopheeffatanii biyya arabaa kana dhufuudhaaf deemtan akka duraaniitti miti wanti guutuun jijjiiramee jira. Fakkeenya ni baddi jedhanii waan isii miidhu jireenya isii keessaa gadi buusanii akkasiin nama waliin agarree godhanii yaalamtu fayyaa dhukkubbii yaalan argattu maatiidhaan waliin argitu maatii waliin qaqqabsiisanii nyaata gahaa hin kennaniifi akka ilma namaa kanatti miti akka bineensitti hin jiraanne jiraachisaa jiran quba qabna jechuudha. Warra as keessa jiru isaaniin kan quba hin qabne ka arabaa wal quba qabnu jechuudha. Anama information lakkoofsa itti kennu hin jiru yoo akka tasaa takka taate malee garuu jireenya isin itti jiraachiftu arabni karoora baafattee jirti. Akka duraanii san gad dhiisanii silkii itti kennanii kophaa mana dhiisanii baatees baduu hin dandeessu. Kallattii hundaanuu qabamtee jirti. Kanaadhaaf warri biyya keessa jirtan warri as deemuudhaaf deemtan yaada kana walii dabarsaa akka rakkoon cimaan Saudi Arabiyaa keessa jiru. Fakkeenya mucayyoo gaaf duraa irraa fudhachuu dandeessan. Ammallee isii bichaaraa miti wallaa warri dhufe guyyaa 7-8 yaa rabbii ofirra na deebisa. Ani hin barbaadu qabeenya kanallee biyyuman na deebisa hiyyuu matii sannaa wayya namni jedhu hedduutu jira jechuudha. Maaliif hubannoo dhabuudha? Gaafa hubatanii biyya irraa ban biyyi kun biyya diimokiraasii qabdu miti. Warri seeraan dhufe seera dhufe iyyuu akka nama seera hin qabneetu jiraata biyya kana keessatti. Fakkeenya mucayyoo gaaf duraa duuti irraa fudhachuu dandeessan. Akka nama seera hin qabneetu as keessa qabamtee reeffisiis awwaalamee dhugaanisiis awwaalamtee maatiin isiis gubachaa jiraataa jira jechuudha. Warri biyya arabaa kana dhufne ettanii cinqamtan argaa jirta daldaalonni asirra nama nyaachaa jira. Nama tokko bardeen gaddamoo kaleessa koomentii barreessanii ture dhaqee. Viidiyoo hojjetee jira Saudi Arabiyaa warri dhufuu barbaadan torbee lama keessatti isinii fidna warri dhiiras warri dubartiis jedhee viidiyoo hojjetee jira dhaqaa laala. Rabbi nagaan isan galchini. Eeliyaas galchaame. Eeluu galchi. An akkas jedhee daldaala meeqatu ijoollee gowwoomsaa jira. Ammallee gowwoomsaa jiru. Suudii jira lakkoofsa gadhiisee jira. Boona siin erga. Ay jala siin erga lakkoofsa hojjetee torbee lamattan isinii fixaa. Warri dhiiras warri dubartiis hojiin baay'ee jira jechaa jira. An akkasii jira rabbi biyya isaa nyaachisu. Nagaltii Iliyaas ergadhu nama mul'achaa jiru. Ergadhu lu. Welcome elu. Jira galee jira as jira itti fufa. Okay. Inna kanaadha meela akkos isaa jalaan naa ergaadha. Namoota akkanaa kana gadi baafnee hawaasa miidiyaa gubbatti haga dandeenye keessanitti himnee amansiifna. Yoo inni gadi taate akka Oromoo qara nyaatameefis dhugaa rabbi Oromoon gumaan nama san gaafattu waan dandeenyu ni gargaara jechuudha ilmaan Oromoo. Hadda namni osoo obboleettiin keenya duutee reeffi asirraa hin galin yoo ni dhaga'ama. Laafi gashi nan bu'aa fi xiqqoo. Lilaaf kan jedhu kana gashi ana mogeessan asuma turaan ishee. Namni bu'uuni jira maa buutare. Akkootti kana qabadu laallaalee barreessee jira. Keessaan naa barreesse asirratti hin barreessini. Keessaan naa barreessa waaqoo. Dhugaa rabbi rakkinni akka barana nu mudate takkaa nu mudanne takka ilmi Oromoo akka baala mukaa bakka hundarratti harcaatee namni sii dubbatu hin jiru. Miidhama cimatu nurra jira dhugaa rabbi. Kanaafuu obboleeyyan aga danda'amtetti keessatti warreen lakkoofsota akkanaa kana beeytanii lakkoofsa dallaalota warra seeran amma lakkoofsa namicha gurbaa eenyu sani kan ol deemeetiin akka saataatu jedhe waa'ee mamtiyyoo du'aa jirtu irratti dubbatee kanas nuu qaba. Lakkoofsa isaa jala buunee irraa fudhannaa yooni lakkoofsa illee dhabdanii akkaawuntii isaa sheerna irratti godhaadha. Akkuma nama hajaatti ajamee ta'ee lakkoofsa irraa fuudha. Namni eenyu gurbaa san maqaan isaa dallaalota dhiyeessitan kakalee galgala. Maqaan isaanii eenyu fa'a? Kan kalee galgala bari kadiri siin jira mubee bira jira lakkoofsa hundiyyuu boona. Mubee bira jira nama mubee irraa. Tokko kadiri nama lama isaan. tokko Abdulaziz amma warra
Abdulaziz Hedduun isaanii warri sheeruma nurratti gata. Amma dhugaa rabbi tokko xiyyeeffannoon dallaalota ijoollee shamarranii. Dhiira qofaadhaa miti bar namni nama baadiyyaa dabarsee ajjeesisiisaa jiru. Ijoollee shamarranis qooda guddaa keessaa qaban. Warri achuma qofa taa'ee ijoollee shamarranii kana qofa An tokko ol baatee mucoo gootee barre mubee ol baatee uummata irraa baaste. Isa ishii mucayyoo achii duutu dhiistee mucaadhaa dubbataa turte. Daa'ima isaa guddifatu maal sin godhee poolisiitti ergitu maal sin godhee akkana gootu jettee barre. Isaa fi isiin Oromoodha maal jettee bar isaa warra waliin nyaatan kaa barre warra ilmaan Oromoo waliin nyaatanii bar maal taatan ijoollee nam beekan biyya kana keessa waliin qooddatu kaa maallaqa rakkoo biyya kanaa ni beektani waliin qooddatu miti sanaaf akkasii wayi waattee fi simeedha daldaaltota warra ofiin jedhan kun warra akkamii beektanii asirraa amma warra gartee yoo nama bakka hedduutti arge mootummaadhaan walii galanii dhaqanii nama keenya gorsisaa jiran kana biraa darbanii warra as keessatti waa hedduu hojjetaa jiru fakkeenyuma kana walirratti hojjeta fakkeenya ijoollee keenya xiqquma maal jennaan bakka jarri isaan galan bakka maal adda addaa kana laalanii bifa adda addaatiin fedhu bifa siyaasaatiin haa ta'u ijoollee keenya jim goosisiisan jechuudha nama hedduun quba qabna jechuudha kun waan hedduu deemu waan ol baafnee dubbatu dhabee waggaa meeqan irra dalagamaatiin ture. Kanaaf keessatti ijoollee madaamii mana arabaa keessa deemanii mallaqaaf jecha bakka hin taane gurguran osoo ilmoo qaban osoo haadha qabanii namni akkamii dhala ilma namaati silaa ulaagaaleef guutuu argachuu qaba. Bakkeen isiin deemaa jirtu kun ni beekan isaan illee akka seera isiin hin qabne akka barbaadan godhanii fedhan mallaqatti kennanii fedhan dhorgatanii cafanii yoo barbaadan tumanii fedhan waan barbaadan irra raawwataniiti kan ajjeefame achiin dhabame illee hedduutu jira. Miidiyaa kana gubbaan nama meeqatu dhabame. Fuudhanii nama fuudhanii baangaalii hinditti gurgurattee jira aramni fuutee saharaa geessite rakkoo akkanaa kanatu jira bakka dalagaa geessidanii ni fuudhanii dalayduu fi tika baadiyyatti geessantu jira kan kana godhu ammoo maaduu fi isiin barbaadattee dalagaan keeti jettee hin deemne arabatu dallaalatu fuudheetiin dalagatu achi jira dhaqii jedheen way isin karaa beeti way isin bakka dhaqan beeti asillee jiranii makiinaa koruu qofa gaafa makiinaa korte bakka barbaadan geessan rakkoon xiqqaan kun hin jiru biyya arabaa kana keessa wallaahi laji. Inna kana faga danda'amte tuqurroota waan kallattii kanaan uummata kana miidhaa jiran akka hawaasaatitti illee akka miidiyaa kanarratti illee hubachiisuun gaariidha gadi baasanii jechuudha. Ijoollee teenya ammoo gabbaatee rakkoo akkanaatti narra gahii jettee dubbachuu hin dandeessu ijoolleen dalagachuu hin dandeessu. Maaliif jiraachuu hin dandeessu nafseedhaanu. Wallaahi rakkoon xiqqaan kun hin jiru obboleeyyan keenya waan nama ajaa'ibu. Dhuguma Yeroo guddaan dubartoonni kun walla gaabiitee jecha dhiiraatillee jecha dubartiirra dhagaya. Amma galgala edee hoggaa akkasitti intalti keessa loltu san intaltummaan sanuu dallaala. Maaliif jennaan dubartoonni mana dallaalticha sanii jiru hedduudha baay'eedha. Maaliif michiyyummaan amma edaa sanuu mana dallaalaa kanaa galuu turte jedhan. Mana dallaalaa kanaa bakka hojiitti nu rakkisanii jiran jilaallageeffa bakka hojiitti nu rakkisanii isaa dhugaadha. Bar dirqiidhaan waan barbaadan irratti raawwatanii ijoollee warra kakana guutuu dalagu eenyu beektaa dallaala. Kakana guutuu dalagu dallaala. Waan nama ajaa'ibu garritti jiraannu dhabneeti. Boona al tokko dubbadhu. Ma eenyu dubbadhu? Ana Eliyaasi. Rakkoon qabu. Okay. Galatooma guyyaa guutuu isin dhagaa turre isin biraa galgala na fakkaata. Bakka hojiirraa qabee waan isin hojjetaa turtan isin hundinuu galatooma ilmaan Oromoo sagalee waliif ta'uuf obboleettii keessan tan rakkoo keessa jirtu hanga dandeettaniin waan dandeettan yaaltanii jirtanii rabbiin isii bakka sanii haa baasu isin hundumaa akkasumatti warra dallaalaa kana dhugaa ani wanni haasawa irraa keessaatiin xallee obboleettiin teenna takka gabbaatee akkamitti gurbaa abbaa ilmaaniitiif sagalee irratti taatanii maaf waa'ee isaa dubbattanii tanii dhamte suni haa baddu jettu shamara akkasii yeroo duraatiif wallaahi miidiyaa kana gubbatti dhagaye garuu hedduu itti qaanfadhe hintala dubraa takka taate obboleettii isii lubbuun dhaqqabaa jettu lakki lubbuun isii achitti haa baatu dallaalaan inni akkuma dallaalutti haa jiraatu warra jedhu kana dura dhaabbachuu qabna. Maaliifi dallaalaa biyya keessaa Oromoo ajjeeftu, Oromoo balleessitu, Oromoo biyyarraa baqachiiftu yoo dura dhaabbachuu dadhabne tan biyya Arabaatiif tan biyya Faranjii keessaa Oromoo cirtu dura dhaabbachuu qabna akka hawaasa Oromootti. Abbaa fedhee haa ta'u dallaalaan hattuudha. Hattuuf yeroo hin kenninaa.
Gaafa wanni akkanaa galte namichi sun bakka isiin jirturraa fidee hawaasa Oromootti community Oromootti kennuu qaba. Bakka arganitti shamarran gurguraa shamarran kenna. Asirratti ammoo dhugaa yoo dubbanne dhugaa saniin adabamuu qaba namichi waan kana keessa jiru. Adaba irratti fudhachuu qabna akka Oromootti. Maaliif isaan nu olii miti nu gadi malee mootummaa ofirraa dhorguu dadhabne hattuu shamarran keenya gurgurtu horiif jettee shamarran hattuu dhiiraa wajjinis waa'ee shamarranii dhiiftee abbaa mana isee diqaalaa jala dhalteef dubbattu dura dhaabbadhaa isinis akka dubartootaatti bira dhaabbachuu miti haa dura dhaabbachuu qabna. Kanaafuu hanga mucayyoon ammas bakka deebitutti warroota akkanaa baasaa hawaasaaf bakka jirtanitti waan dandeenyu wal gargaarree diinagdeenis shuxraa ujeellee Oromoo rakkiftu san isaan qabsiisuu qabna. Haa hidhaman haa adamaman namni adabamuu qaba waa bara irraa ammoo afaaniin naasayina asirratti yeroo hedduu afaaniin haasoyna gochaan haa agarsiifnu. Mootummaa biyyaa hin dandeenyuumi nuti warri biyya alaa keessa jiru daasapooraan biyya arabaa dabalatee biyya faranjii bira dhaabbannee shamarran keenya bootaa itti haa goonu wajjin haa dhaabbannu hattuu dallaalaa ammoo hanga dandeenyeen hanga lubbuu isaaniitti irratti fudhachuu qabna waan Oromummaan nu gaafatu. Asirraa nama hin kadhatinaa nama kadhachuu miti Oromoo waliin kadhannu kan Oromoo miidhu hanga dandeenye nullee haa miinu hanganuma isin jedhe isin dhagaa na folja. Ayyee galatoomii keenya obsa bona yeroo tokko Marcos galchi Marcos as konkolaataa keessa ta'ee nama iddee kana turedha. Hojii dhaabee nama iddee kana turedha galchi itti himamu. Dhufeera. Kunoo asii barreessaa jira miskiina rafne illee. Anuma isaa jechuun deemu gartee galchi Marcos. Osoo asii mucayyoodha yaadaa jiru konkolaataan makiinaadhaan gufadhee jee kam makiinaan na harkaa bee rabbii isa baasee akkas jechaa ture wallahi. Akkuma Eliyaas jedhee. Marcos ergadhu mee na mul'achaa hin jiru. Ergadhu Marcos. Jirtu. Jira baga nagaa. Akkami Marcos naga dirta. Baga jiraatan dhugaa baga jiraatan. Isin iyyuu baay'ee canna qabdan fannaati. Guyyaa guutuu asumarra jiru beektaa ijoolleen. Amma jijjiiramni jiru hin jiru jechuudha. Amma ammaatti ani maaliif dhaggaa jedheen dhugaa rabbi gaafa nuti ammas fakkiin maasaa jirtu. Maali amma kana maal gochuu wayya amma wanni jiru progressiin hin jiru jechuudha. Ilaa amma hanga ammaan tanaaf wanti dhagee hin jiru akka mataa hiyyaatti. Mubiilleen bakka waa takka inni keenya hanga anda gujii garuu dawwalee gaafatee turee reefu gisee takka. Huma amma si narraa isin bannee akkasumatti hin taa'aa jira jetteen osoo gas nama wajjin geemii taphachaa jiruu dawwalee. Dhuftee deebiteedhaan no akkas jetteeni dhufteetii. Amma dhuftee amma isin geessu booda si geessattee balbala cuftee deemte amma natti qolloftee deemte jette. Ganama akka dura sakkas goote amma sakkas goote taphataa jiru. Daldala waliin taphataa jiru. Dhageesseetta yoo ta'e baay'ee miidhamtuudha. Dhugaa dubbachuuf midhaan hin nyaanne nyaata hin qabdu ta'a waan isheen taatu rabbiitu beeka dhugaa dubbachuuf garuu nama gaddisiisa. Guyyaa lama jette. Akka namaatti dhalate. Guyyaa sadii jette bar nyaata too nyaate. Namni akka namaatti dhalate osoo zarii qabu osoo fira qabu osoo maatii qabu biyya ormaa keessatti qofaasaa akka oolaa mana keessatti ol galee gaafa ta'u dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisa garuu garaan nu gubate maal goona ani siga dhugaan sitti miti isa bichaadha Marcos Arruutaloo kun iyyaa turte akka isheetti iyyaa turte agartanii an dhugaa rabbiidha waanuma hin ta'u wallaal jarri lamaanii ijoollee lamaan dhumarratti dhufanii haasaan tokko gurbaan daldalaa sunii fi gurbaan dhumarratti dhufee haaseessan ammayyuu jara sana walii galaniiru isaan Marcos isaan la walii galaniiru daldaleetti niitii wajjin araba waliin ammallee isaan itti gaafatamummaa qabu itti dhiifamuun qaban akkuma Eliyaas jedhe ijoollee kana bira darbuun hin jiru isaan mucayyoo kana ajjeesaa kan jiru. Dhugoyyoomsan amma isaanii fakkeessanii bira darbaa turanii namni keenya yeroo baay'ee dafee dhiifama godha nama. Gurbaan tokko gaafataa ture sirriitti agarru malee sagalee ishee amma dhageenyu malee waa tokko dhageenyu malee hin baanu jechaa ture. Dhugaan sin jedha Oromiyaa qofadha malee uummanni shawwadamee jira. Yeroo tokko dhufanii isaan shawwadan duraas ta'aa ture bar
poolisitti haa kennamu jennaan ani isaan dubbatan malee gad eegga sa'aatii jaamulu taa'eeti miti as jala taa'ee dhaggeeffataa ture. Dhaggeeffatee bakka poolisitti lakkoofsa haa kennamu yeroo jedhu maal gosa dubbate. Lakkoofsa muna bilbila muna baay'ee irratti cufaa ture argaa turtanii. Mubaarak irratti hin cufe. Keebeek irratti hin cufe. Keebeek irratti hin cufe. Yaa. Akkasuma hedduudha. Ijoollee teenya namni rakkina qabu nama biraati miti dhaggeeffadha. Namni rakkina qabu amma michiyyoo sanidha miti araba sanidha miti namni rakkina qabu dallaala san kan yeroo san jala kana taa'ee dubbachuu didee yeroo itti poolisatti haa kennamu jedhu san isatu harka keessaa qaba yundoom dhugaa rabbi dallaala san harka keessaa qaba maaliif iyyaa guutuu yeroo namni addanarraa iyyaa ture yeroo Mubaarakaa bu'aa turan yeroo namni waan goonu dhabnee nu makiinaan harkaati jedhu dhugaa rabbiin isinitti himan oofoo gaafa mucaan sun iyyitu ani dhugaa rabbiidha makiinaan harkaa zirree walmaxinatti aksidentii argatee oole. Garuu hamma kana taa'ee muluu dhaggeeffataa ture. Haga namni dhiphatee maal jedhe namni koomentiidha waa garaa garaan dhiphatu taa'ee mantiraa gochaa ture. Kaanumti immoo isin ajaa'ibu gaafa Mubaarak bilbilu maal jedhe gaafa inni sagalee dhaggeessaa ture. Maal taate si rukutan immoo si reeban immoo jennaan mucayyoon maal jette ammayyuu kun fooqirraan sin darbadha jechaa jirti. Sagalee isheen dhagaamu mucaan miidhamtee jirti akka malee. Maali fooqirraas darbadhe jette malee waan biraasi gooteetti kana caalaa maaltu jira fooqirraas darbadhe nan darbachuu fooqirra darbachuun maali duuti kana olii ni jira mee amma yaa jama dhaggeeffadha mee amma mucayyoon tun gaaf duraa gabbaatee Oromoo na qaqqabaa du'aa jira osoo jettu duute gaaf duraa san namni jira amma isin fooqirraas darbadha osoo jettu hadda yoo duute Oromoon biratti akkamitti ilaallamti ammas warri jala taa'ee harka ofiitiin fuudhee itti kennee akka isaan ajjeesaa jiran ragaa ofirratti bayaa jiran jala isaan ta'an himaa si gooti fooqarraa darbuun maali? Wanti sanii olii ni jira. Gara furmaataatti deemna garuu waan tokko sinii galuu qaba. Namni kamiyyuu hantuutiyyuu jedha Oromoon eeboo ofirratti ciniinti jedha. Mucayyoon kun gaafa gameefi jettu amma arabni kun mikinarratti eegaa jirti. Tarkaanfii fudhachuudhaaf isa dhumaa waa gochuu mucaa kana waa gochuudhaaf mikinaata dhumaarratti eegaa jirti. Kan gootu maal mucaan kun tarii aaruu dandeessi. Amma ijoolleen sira maqaa baasaniiru nama aartu wayiitii natti fakkaata obsan qabdu ta'uu danda'a biyya ormaa jirti waan baay'ee namatti dhaga'ama. Tarii akka carraa ta'e mucaan kun haarteellee yoo fannisuu dandeessi tokko kun waan sii galuu qaba. Namni gaafa bakka waan tokko biraa dhabe mana hidhaa keessa gaafa ta'u namni waan baay'ee itti dhaga'ama. Ani kan rifadhu araba kanatu ajjeesa qofa seenaa namni tokko tarkaanfii hin taane keessa galuu danda'a. Mucaan kun ukkaamamteetti namni bira hin jiru. Baadiyyaa keessa jirti. Sababa kanaafi ammayyuu taanaan sagalee ta'uu ittuma fufuu danda'uu qabdu jechuudha. So akka carraa ta'e mucaan kun aartee ofirratti yoo qabatte akka carraa ta'e yookaan meeshaa yoo darbatte mucaa kana ajjeesuu dandeessi namittiin kun jechuudha. Yookaan sababa tokko gochuu dandeessi jechuudha. Shugguxii qabaachuu dandeessi, dhukaasuu dandeessi. Itti dhukaastee ajjeestee illee isheetu natti dhukaasuu barbaadna minaan jetti. Waan baay'ee jira namni biyya alaa kun jechuudha. Baay'ee gara saayikolojiin isaanii. Sababa kanaafi jala bu'aa hordofaa warri itti dhiyaatan adaraa warri naannoo sana jirtan garuu akkuma jalqaba jettan namni keenya erga namni du'ee booddee haasa mucayyoo nammaa jettan kuni osoo namni maaloo qaqqabaa jedhamtu duutee ajjeefamtee jettan. Kunis ammatti dabalamnaani seenaa gadheeta hamma kana rakkannee jechuudha. Amma kana guyyaa guutuu asirra ooltanii. Kanaaf waaqayyoo nu haa gargaaru waan I don't know maal gochuu akka qabnu maal goona reesham. So namoonni waan kana itti dhiyaattan warri naannoo sana jirtan ammas jabaadhaa itti fufaa waanuma dandeessanii please poolisii wanna kana dhimmi mootummaan bira ga'u qaba. Yoo mucattiillee biyya sanaa baasanii Itoophiyaa galchu ta'e Oromoon hin gargaara achi keessaa baasisuu danda'u qabu. Yoo kana achi mucaan kun aartee yookiin of ajjeestis ta'a yookiin ofirratti osoo isheen reebdee ofirratti qabattee ciniintee nadhittiin ajjeesuu dandeessi. Kan bichaa hubadha. Marcos, mootummaan hin jiru, mootummaa hin kadhatin, mootummaan gaafatin. Mootummaan asirratti bar Marcos lama ta'anii reebaa turanii bar. Qaamni seeraa yoo beeke waan tokko bar hin beekamu. Marcos asirratti bar eeggaati baate illee mucayyoon bar dubbattee jirti. Innis na rukkute ishee inni na rukkute toonni na gobaa jiru. Lammata immoo ishiin isanirraa dhoowwitee ofishiitii na gobdee jette bar. Iyyaa turte akka malee bara akka waan nama midditti qabanii elektirikiin qabatu mucaan garmalee gadi oddee iyyaa turte dhugaa rabbi erga illee deebisanii bilballi sagalee jiru.